Ja na gaja metkam vi pa kada mu? Kada mali ima da tem bihtu, si da kada mali. Ma taga di si mi čatru. Namiču si ila ejira, si var si zera, tarka kuta si kajira. Apo ara, mila ti kuila po mi kajira. Apo ara, apo ara, apo ara, apo ara, apo ara, apo ara. Ani serbu ma kiesa kam daya den lu baris bijar kami mo. Boleh tinggal jalan aku ikhyal itu. Anak rata nama berahaja jalan. Jalan aku sok etar itu malah. Anak yang miskin jalan. Malik usah dupan tak kesa deh bete. Isah tu fitar ram dah re. Isah tu fitar ram dah. Eh ye. Galat tu mitole? Tome. Gowa. Balaf muka tibu etani. Walid di sini rasa wahana nuce hujatnya. Esa jirta. Esa di sini tu. Ani nanu capai arah ranjira. Nanu mah university film net di sini. Ambil ni ramne. Aibona. Asin lagi. Wanita ni pun belum. Itu orang tu bunat nak pergi sana je. Gesa? Ah, kau tu siapa lagi na? Kau tu? Siapa? Akam, akamat. Ya, jiran akam. Jiran, dah. Lepas tu saya. Kami juga turun. Kami, mana kerja tu kan? Omong itu orang garis tu. Betul. Ah, kami. Kembali pun sama. Kau ni tu bija aja. Satu. Kau ni sekarang berani aku ni. Bukan seperti mana. Kau? Bukan seperti mana. Rapi. Berbilas ini. Malti. Ya, saya sangat. Malik jerjer ka, puas sambil bulukin dan kisah. Malu. Gumette, al tocco tocco, gergerungari, che cavolo è che è tutto? Easy, gli ho detto un bravo, ah, tanga, non mi bilavi lo bravo, le cose non mi bilavi certe le, muasi di vita, ma non mi genero cupsati, capito? Già canati, rampata muda davanti, amo mobile bilte di voi, voi gli avete? Il gruffio, ma non mi genero tutta una gara, vedi? Wah macam, hello. Hello. Akak mau tu sister. Nengah tu kalau sama kau, enjur. Lekat tilde nam betul, nanti sebaya kau mende. Mare enjur tu re. Jarra enjur dah mare asur se. Jarra? Jarra. Nampak tak? Malu, nak guma bilbil saya malu segera. Nak guma ni, malu sister. Aja cuma tu kau pun terbaca. Utho segera dia saya asosi sebaik yang gemar daju. Wan berbade si bilbilan asosi sundan desu. Bilbilan utho tak boleh kerja. Ini tu asosne, baik yang nanti tu la baik yang gemar daju untuk lagi tuh bar. Malu fakta nak berbade. Lek lek, kama wala gerewa sopne na wajah malu. Yon serak kisubat.
Okay. Akastanane borway tanojid aba woner gudende. Galato baye te galate fatta sister. Yata. Hello. Ela. Ela. Kan sibil bile namni tokolle da gawun kam. O marakon. Tole tole. Baye te galate fatta. amma finfinnen gala jira ato gan le da tabe jira borolar mudande ne bakun akam dure gujin bareda e wai gaji boro yola garwa sofna awana ci targetin ma da abin bilte ti loka walar ginet wala fera wal tutin daga e jadi gana ga kararan jira amma drabi goda tan jira kararan abetan dubbisu jira walar gina walar gina na bilbili ha to mara kunju Bedel.
Akka mooltan hordoftoota keenya oduu sa'aa ammaa isinitti himna. Ani abbaa jorroo hurrisaati. Rakkoo teeknikaa uumameef dhiifama isin gaafanna. Sagalee itti dabalee dhaggeeffatu. Sagalee itti dabalee dhaggeeffatu. Dhiisiga. Hordoftoota keenya. Rakkoo teeknikaa kan ka'e sagantaan keenya asuma irratti dhaabbateera. Nagaan bulaa. Guyyaadhaan. Galgala miti guyyaadhaan. Nu biraa galgala. Eessa? Nu biraa garuu guyyaadha. Maal taate galgala. Maaliif nurra dhaabbatama kilaashinaan? Qawwee ni jiru? Adamoon deema. Qawwee naa kenna. Qawwee naa fida. Qawwee? Shugguti xinna tokko qabna. Sheeyyoo ayyoon koo uffattee gujii deemte. Gujiin Awustiraaliyaa irraa gara kamitti argamti? Innoo karaa Boorana achiin jecha dhageera. Beektu gujii. Gujiin beektu. Warqii baay'ee jira. Laftiisaa, muktiisaa hundi warqii jira. Ayyoon fa'aa amma guddaan fa'aa naaf kiiloo irra raasanii naaf. Kudhan keessaati? Shan kiiloo shan naalaatala. Tokko kanatti hin kaadha. Maraasaa hojjetee tokko lama sadi afur shan kiiloo shan naaf laata. Kiiloo sadi naati? Sirrii miti moo yeroo kanatti hiree gaaffii kana kan gaafatu. Eeyyuu naa balbaltee jirti. Maal jettu? Tooftaa haaraa kanatti himnaa. Maal jettu? Jechuun hin gammanne? Isheen barbara jireenya ishee gammaddeen beektu.
garu nama haara sin wajjin hojjechuu danda'u tokko siniif hin arga jette. Galata waan beektu natti fakkaatu. Waan hin beekne bochi. Garuu bara kan biyya alaa deemtu yoo wanticha akkatti galfatte ta'innaa laata. Lakki wanti milkaa'ee hin jiru. Garuu amma maal haguun beektu. Jechuun koo warra gujiidhaa deebi'an akkamii tasii. Isaaf malli jira. Guyyaaf yeroo isaan itti gujiitti deebi'an qofa adda baafadhuuti natti. Isaan booda konkolaataa bareedaa illee qopheessita. Isaaf yanaaf dhiisi. Isaaf rakkina gabaate. Inni waan nu rakkisu tokko ni jiru. Kallacha akkamii gujiin? Gujiin bareedaadha. Egaa akka malee bareeda gujiin akkamitti bareedu fakkaate aadaa bareeda seenaa bareedan bareedu. Egaa baay'ee gaariidha baga laalchiisa. Egaa abbootiin aadaa yoo lallaban seera yoo tuman ati kitaabuma sanuu akkasitti dubbisuu hin dandeenye ennaa sammuu isaan keessaa. Aadaa Oromoo seera Oromoo sirna sibiilii wal lallaban akkamitti isa gammachiisa. Itti gammadde kaa. Akka malee itti gammade isa sirna dhugaa dimokiraasii waan bareeda waan babbareeda tokko fudhatu mee afachi sifan agarsiisa waan bareeda dhugaa seera Oromoo seera akkamitti bareedu fakkaate. Baay'ee bareeda. Sirnuma baay'ee bareeda. Baay'ee waan gaarii ilaalu. Kaalcharii orijinaala ta'e. Baay'ee gaarii baay'ee bareeda. Konkolaataan maal ta'e akkasitti akka maraatu ta'u. Ijoollee dhaala ijoollee tokkoo ta'uu faayi. Manni keessa. Manako. DC. Vegas. California. Yoo warra adda addaa sitti dhiitti keessa Australia. Maqaan kee eenyu? Iddoo ati jiraatu eessa sin jedhaa jirraa bee? Iddoon jiraatu si geessa? Kaloo as si dhaggeessu. Waan siin jedhaa jirru addee ati jiraattu maatiin ta'eessa jirti jennee si gaafachaa jirra. Maatikoo. Kuna. Gurra aada qabaate konkolaataa keessa dhaa'anne mana wal'aansa fayyaa geessuu qabu. Fardaan gulufee ni siin qaqqaba. Fardaan gulufee siin qaqqaba. Thank you.
Nagaya make come here to a cademo. At the Marine Valentine Victor, see that can man. Mataga de Simit. Namiju Sigera, Sivar Sisera, Takaguta Sigera, Apora, Mileti Quila, Ani sirruma keessa kan guddaa yaadannoo barreessuun jalqabe moo? Obboleettiin kee jaalala koo itti yaadattu. Anarratti nama biraa haa jaalladhu. Jaalala koos dhoqqeettaa dhiittu malee. Ani nan ishee jaalladha. Maaliif isa dubbatte keessa deebite? Isa tufte arraabdare? Isa tufte arraabda? Eeyyee. Galatoomi tole? Tole. Gowwaa baalaaf mukatti bu'eetanii walitti isin araarse waan an hojjetu hojjedha. Eessa jirta? Eessatti siif dhufu? Ani naannoo Caffee Araaraan jira. Naannoo ma yuunivarsiitii Finfinneetti siifanne? Hello, Jara. Amma Finfinneen galaa jira. Haa ta'u gaan illee dadhabee jira. Boroon arguu dandeenya. Eewwa kun akkam ture? Hojiin bareeda. Waa'ee hojii boruu yoo agarru haasofna. Waan achitti argite maa
Jadi kan agak kararan jira amma drive go datan jira kararan abetan dubisu jira walargina nabilbili ha to mara kunju Bedel. Ani abba jorro hurrisati. Rakko ta kinika uma me diva mazinga fanna. Sagali te dabali rakke. Sagali te dabali. Nake fatto. Easy. Ordofta ta kenya. Rakkoo ta kinikaan kan ka'e sagantaan keenya asuma irratti dhaabbateera. Lagaan bulaa. Guyyaadhaan. Galgala miti guyyaadhaan. Nu biraa galgala. Eessa? Nu biraa garuu guyyaadha. Maal taate galgala. Maal irra dhaabbatama kilaashinaa? Qawwee ni jiru? Adamoo hin deema. Qawwee naa kenna. Qawwee naaf. Qawwee hin qabnu. Shugutit inna tokko qabnu. Sheeyyo ayyoon koo uffatte gujii deemte. Gujii Awustiraaliyaa irraa gara kamitti argamte? Innoo karaa Boorana achiin jecha dhageera. Beektu gujii? Gujii hin beektu? Warqii baay'ee jira. Laftiisaa, muktiisaa hundi warqii jira. Ayyoon fa'aa amma guddaan fa'aa naaf kiiloo qorraa raasanii naaf. Kudan keessaati? Shan kiiloo shan naalaatala. Tokko kanatti kaadha. Maraasaa hojjeteen tokko lama sadii afur shan kiiloo shan naaf laatti. Kiiloo sadii naati? Kilo sedih.
Sargena, quanto? Chiara, accam, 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 Ah, kamre. Kamu kau sana. Kuan itu bija aja. Kamu sekarang mana aku ni? Bukan seperti mana. Kamu? Bukan seperti mana. Rapi. Berbila sih nak? Malti. Gara bibaye baye tegalati seri damari bibulu fi malif jerjerta poftan bibulu fi ndetisa malu ugumette al tokko tokko jerjerun gari kakkawe sana kayti izi galaton wanda Ah, tan gal nambil bilaf ya bapak. Lagu dambil bilaf siapa kena? Muhasib ini tak. Nama nama jana ada cukup sate. Kalau ijah kena di rampat amu dan dewan teh. Amu mau bil bil teh siway. Wah ya betul. Bulu fiu. Eh, mana masih kita pun naga macam. Beli. Mama. Hello. Hello. Akamolta sister. Nanga ka gele sawa kayo. Enyu jero. Lekka til de nambe to na tsibe kamale. Mare enyu jero re. Jarra nje da mare asorte. Jarra? Jarra. Na barte? Malu na goma bilbil sa mal sigar ga. Nagumani malo sister hajaj ma to ko fal tabarbada uton sar gade sa so sise bay yen gamadayu wan barbade fi bilkla na so sise sundende so bilkla no ton tay wala gar ne to asofne bay yen atte to la bay yen gamadayu sara ke tubat mali fatana barbade mata ko be lak lak Ama wala garre wa sofne na waye malo yon sarakitu bat okay akastana ne borway tano jid aba wala rgo dande eh galato baye te galate fatta sister ya ta hello ela ela akasi bilbile namni tokolle daga unka o mara kon tole tole baye te galate fatta Wanita ini bocil. Garuber, kambing aladin tu yang tiada ketegasan di tengah nada.
لك وانت ملكا يا زنجر قبا ما مالا بمت جاتشنكو ورقو جيد عدبيانا كمي تسمي اساف مالذر قياف يروس عن التقجيت عدبيان كوف عدبار فبوتي نتيم سنبودا فنكو لاتا بريد علين كو بيست اساف يا نابديسي اساف ركنا نباتي هندي وانو ركسو تنكو ميجر kalla chakami gujin gujin bareda dad ga ga akamale bareda gujin akam bareda fakate ada bareda sema bareda bareda ga ga vai ye gari da bagalal kika eh ga abotin ada yo lolalaban sera yo tuman kitawma sanu akatukul gujin dadde na san kesa ada oromo sera oromo sirna tibli wolalaga akamit segemmeti ga tigemmede ka akamale ni tigemmede isa sirna uga demokrasi waambareda waambareda ko kurat me afech sifana gatisa waambareda uga sir sera oromo sira kan bareda pakade I'm really happy. Why you worried? Oh, so no, why you worried? Why you one gari lal? Culture original. Oh, why you gari? Why you worried? Konkolaatan maal ta'e akkasitti akka maraatuuf ta'u? Ijoolleedha laa ijoollee xixiqqoo ta'uu faayi. Mine is a concolata. I'm going to go to the house. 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 I'm going to